Ijoollee dhalataa magaalaa Dirraa kan 2022 kana keessa masgiida magaalaa Gursumitti ijaaree akka gaddeebiitti dhaqee masgiida san eeybisee biraa deebi'ee jira. Masgiida san illee ragaa baana. Anillee ragaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الرا أبو صحية قالي هالان قالي خبجما فلا مي واعي isaa مهم إن شاء الله. Waa'ee dooktara keenya Dooktar Ali Birraa, waa'ee isaa takkaa filamu waa hedduu waan beekuuf isa kana gaafannaa. Mee xiqqishoo turtii nu wajjin jiraadha insha Allah. Obboleessa kiyya, mee eenyu sun jaanii? Maqaan kee eenyu? Gaheen kee maali? Biyya kam jirra mas? Bismillahirrahmanirrahim. Maqaan kiyya Fiilaa Ahmad Hassanii jedhama. Ganda kiyya keessaan jira. Dirree Dhawaa ganda garaadaa jirra. An gaheen hojii tiyyaa waa hedduudha, kan keessaa tokko yoo himee barsiisaa fi daayirektara bulchiinsaa Yuunivarsiitii Haroomayaa Kolleejjii Fayyaa fi Hawaasummaatii fi Hiwoot Faanaa Hospitaalaati. Mashallah. Daayirektara Hiwoot Faanaa Hospitaala Kaadaretti. Hayya. Haya, doktara keenya Doktar Ali Birraa irraa mee maal beekta? Maal nuuf himta? Irra hedduun nama toobate jaanii ammaasiis wallee deebi'e jaanii qalbii namaa kana sabaata godhuuf, isaan kana sabachiisuudhaaf mee maal irraa beekta? Yaa Rabbiin duraraan dursee uummata Islaamaa akkasumas uummata Oromoo kan addunyaa irraa argamu hundaafuu Rabbi sabri imaan isin haa kennu jaa. Akkuma beekamutti artist Ali Birraan, Doktora kabajaa Ali Birraan, dhalataa magaalaa kanaati, magaalaa Dirraa. Ammoo inni Afrikaatii fi Itoophiyaatiif biyya guutuuti. Wanni inni irraa wallise waa'ee jaalalaa yookaan waa'ee dubaraa qofa wallise. Waa'ee biyyaa, waa'ee qabsoo, waa'ee ispoortii, waa'ee hawaasummaa, keessattuu waa'ee barnootaa irraa wallisaa ture, waa'ee tokkummaa uummata saba kanarraa wallisaa ture. Ammoo haa ta'u, erga gama biyyaa deebi'ee dhukkubsatee deebi'ellee toobaa godhuu chaanaala garaagaraatiin TV Islaamaa illee irratti argamee gadhiisee ture. Ammoo ta'e san booda eega inni wallaanamee dhufee sagantaa iraata namni isa waliisan galateeffachuudhaaf nama tokko obboleessa keenya yaadataa isaatu wallaane isan hin galatoomu jechuun isaas baga Rabbi nu fayyise jechuudhaan eega Istaanbuulii fi Dubaay ji'a 3 ol turan gad dhufanii ani hospitaala inni itti wallaane sallee Istaanbuul dhaqee ilaale, Kaalitti dhaqee ilaalee hin ture. Sagantaa galateeffannaa sanirratti wallee isaatti bananii jechisiisan malee Ali Birraan wallee irraa retire godhee ture. Guutuu wallee irraa retire godhee masjiida ijaaree sagantaa hawaasni Oromoo magaalaa Finfinnee jiru abbaan keenya baga nu fayyee akkasumas yaadataadhaan galatoom jechuudhaaf sagantaa sana irratti wallee isaas jirutti bananii akka nama wallisuu godhanii namoota gariin yuutuubaa fi waan garagaraa irra gadhiisanii ammoo inni kanarraa nagee ta'eetiin jira jechuudhaan quraana isaa qara'uudhaan fi akkasumas masjiida ifiif ijaare eeybisee masjiida maqaa isaatiin ijaare waan san godhee jira. San hundaafuu gaa Rabbi haa araaramuu fi sanis Rabbi irraa haa qeebalu, hawaasni kana beekuu qaba yaada jedhu qaba. Maashaallah. Rabbi irraa haa jaalatu. Rabbi jannata keessatti isaa haa qananiisu. Akkuma asitti hedduu keenya irraa dhaggeeffannee bashannannee hin jiraami. Hawwan keenya hundinuu isaan hundinuu irraa toobatee toobatanii inninis warra jannata keessatti waliin gammadee Rabbi nu haa godhu. Mee inni kuni hammam takka waa'ee isaa beekta? Qur'aana ni beekaa inni kun? Ali Birraan akkuma ijoollee dhalataa magaalaa Dirraatti nama madrasaa Maadallu barachaa ture. Quraanaas ni beekaa. Quraana fatuu ganaa walitti seenuun quraana fixe. Abbaan isaa nama ilmi illee beeku turani. Nama madrasa baratee san booda madrasa keessaan qabsoo seenuudhaan jecha gara baandii fi hawwisoo Afran Qalloo seenee gama sanii seenaan isaa malee nama quraana qaree. Nama quraana qaree, nama quraana dubbisuu hin beeku. Eega dhukkuba kanallee nama quraana dubbisaa ture. Mashallah. Anu arke akka. Du'aa inni godhuu sagartanii jirtanii du'aa'ii bareedduu afaan Arabaatiin godhaa ture. San bira dabaree Ali Birraan afaan naannoo kana dubbatamu afaan Adaree, afaan Oromoo, afaan Sumaalee, afaan Amaaraa, afaan Arabaa, afaan Ingilish hunda nama sirriitti haasawu. Qacoolla beekamas afaan kanneen hunda tuttuquu miti, qacoollatti haasawa, qacoolla beekaa. Saniif uummanni innis du'aa'ii godhee fi akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala araaramee fi isa kanaaf jannata kennu du'aa'ii haa godhamtuu fi yaadii jedhuun qaba. Maashaallah, Rabbi isin irraa jaalatu. Amma Adaamaatti akharame, eessatti awwaaluu fi qophiin isaa? Doktar Artist Ali Birraan kaleessa galgala gaa hospitaala Adaamaa waliigalaatti kan akiramanii har'aan kana reeffi isaanii mana isaanii Bishooftuu dhaqqabamee jira. Boru ganama yoo Rabbi jee paarkii obboleeyyummaa, paarkii wadaajinna, paarkii jedhamtu Finfinneetti sirni gaggeessaa ni godhama. Sirna kanarratti aartistoota hedduu, hojjettoota mootummaa, warra aangoo qaban kan mootummaa federaalaatiif kan Oromiyaa, Ministeerota garaagaraa fi warri isa dinqisiifattoonni isaa irratti ni argamanii sirni gaggeessaa itti godhama. Kun maal jedhama? National pride isaatti godhama jechuudha. National akka waliigalaatti ni godhama. Kan booda immoo sirni awwaalcha isaa magaalaatti dhalatee magaalaa Dirree Dhawaa qabrii Dirree Dhawaa guddoo Masjid Xaalaan fuula dura jirtu ganda inni itti dhalate jechuudha. Akkas. Achumatti qabrii Doktora keenya Sheekh Mahammad Rashaad Kabiir Abdullee cinatti awwaalama. Awwaalchi isaa guyyaa Arbaa kana ta'a jechuudha Rabbi jee inshaAllah. Maasha Allah. Awwaalcha isaatu achi filate moo hawaasuma isaatiitu achi filate? Isaa dhaammate adoon du'in dura. Isaa Osoon du'in dura an Dirree Dhawaatti na awwaalaa jee waan dhaammateef namni du'e haqni inni qabu keessaa tokko dhaamsaa san bakkaan gahuu waan ta'e jecha waan kana akka bulchiinsaattis kabajamoo kantiibaan magaalaa keenyaa jaalatamaan obboleessa keenya Kadiir Juwaar waan kana adoo inni fayyaa qabu jala deemuu ture. Yoo du'ee Rabbiin amri itti fide magaalaa keenya awwaalamuu qaba jee nu hoo Goobanaa osoo achi awwaallee nuti Adaamatti awwaalame. Saniifuu Ali Birraan sirni salaata irra salaannu janaazaa masjid Xaanaan irra salaatamte achumatti awwaalcha dirqaa taatu inshallah. Maasha Allah, Rabbi sirraa jaalatu. Insha Allah hawaasa dhageeffatan Ali Birraan keenya insha Allah Rabbi warra jannataa haa godhu. Toobatee jira qulqullaa'ee isaa fi Rabbi isaa jidduu nagiyaa insha Allah akka nuti laallutti akka nuti dhageenyetti akka nuti beeynutti. Akka kaan Rabbiitu harkaa qaba insha Allah warra jannataa isaas godhe nutis warra jannataa haa godhu warra jannata keessatti wal arke Rabbi nu haa godhu insha Allah. Amantii teenya amantii bareedduu tanaaf Ali Birraan gaheen isaa yookiin maal godhe yoonii ammas gaafis gaafadhe fakkeenyaaf maskiida, madarasaa, mana yaala maal kan inni jaa yookiin kan inni itti gahee itti bakka sanatti inni dalage. Egaa akkuma beekamutti Dooktarri kabajaa Artist Ali Birraan wantoota garaagaraa akkuma nama hundaatti godhaa ture. Indirectly akka hin beekamnetti wantoota garaagaraa madarsaa garaagaraa gargaaraa ture. Ammoo wanni inni hawaasa dirritti as bahee godhe gurguddaa keessaa masgiida maqaa isaatiin magaalaa Gursumitti bara kana jechuudha bara 2022 kana keessa masgiida magaalaa Gursumitti ijaaree akka deddeebiitti dhaqee masgiida sana eeybisee biraa deebi'ee jira. Masgiida sana tullee ragaa baana. Anillee ragaa baasa. Masgiida sana akkas ijaaree masgiida sana eeybisee jira. Masgiida garaagaraa iddoolee sagantaaleen garaagaraa jirtu. Kasnumaa wallaa godhu wallisu sagantaalee garaagaraa du'aa hin eegalee jira jechuudha mootummaan jira. Maaf jennaan bakka jiru daawaa godhee jira hanga danda'u. Hanga danda'utti godhee jira. Ati waliigalatti wantoota garaagaraa madrasaalee magaalaa keenya bakka garaagaraatti argamu indirectly gargaaraa ture. Ammoo wanni inni dirree ba'ee sirriitti hawaasa kana gargaare masgiida maqaa isaatiin ijaaruun waan guddaa ta'e. Namootan biraallee gama toobaa akka deebi'anii fi namni biraa kan silaan ibaadatti hin jirti yoo maallaqa qabullee akka mana Rabbi ijaaruu qabuuf fakkeenya ta'ee jira jedha. Maasha Allah. Waan ajaa'ibaa anis Minisootatti akka gaariitti beeka. Akka gaariitti abbaa mana haboo adda tiyya fi inni saahiba achi nu bira dhufuu ture. Ani birraa waa hedduu irraa bare anis waa hedduu na gorse maallaqa hunda naa kan ta'e jira. Ani amma carraan barbaade sila odoo duune dura isa bira dhaqee ziyaaree insha Allah Rabbiin hin milkeessine Rabbi gaa warra jannataa jannata keessatti wal harka Rabbi nu haa godhu. Insha Allah dhaamsa keenya kanarraa kanuma gaa jazakallah. Ilaa nama jabaadha namni kun nama haalaan jabaadha insha Allah. Nama kana baradhaa itti dhihaadhaa Facebook isaatis insha Allah follow godhaa namni kuni gidee itti dhiyaatti bara. Jazakallah. Jazakallah. Abshir. Salaam alaikum.